Itiyoophiyaan biyya afdaneetti sabdaneetti akkasumas amantaa garaagaraa qabdu yoo taatu ayyaanni cuuphaa qabiyyee amantaarra darbee ibsituu tokkummaa fi miidhagina waloo biyyattiin qabdu dirreetti bahee kabajamu ta'uurra darbee dadammaqina turizimii fi maqaa gaarii biyyattiin qabdu guddisuu keessatti qooda olaanaa qaba. Ayyaanni kunis bakka sabaa fi sablammoonni biyyattii tokkummaa miidhagina faaya biyyaa itti ibsan ta'uu hirmaattonni himu. Ayyaanni cuuphaa kuni ayyaana tokkummaati. Sabaaf sablammoonni garaagaraa ufanii asitti ayyaana kana kabajanii namni asuuf tokko kaayyoo tokko fi ka'uufuu danda'u jechuudha. Innillee maalidha? Ayyaana cuuphaa kana kabajuuf asufanii asaba kana jedhanii wanti adda wal qoodanii gargar eenyu yoo ilaalan jiru jechuudha. Tokkummaa kan itti ibsinu jechuudha. አንድም የኢትዮጵያዊ ayyaanni cuuphaa ayyaanota duudhaa gaarii qabaniin hambaalee kiilii addunyaatti galmaa'an qabnu keessaa tokko. Tokkummaa Itoophiyaanotaas kan itti calaqqisiisudha. Itoophiyaanonni hundi ayyaanota kanarratti yoo wal yaadatan hariiroon keenya ni cimaa jedheen yaada. Ayyaanni kun siyaasarraa bilisa. Amantaa akkam namni hordofuu irratti hirmaachuu danda'a. Akka baatuttis ayyaana cuuphaa gaafa ilaallus baay'ee namatti tola. ጥሩ ነው የጥምቀት በዓልን ስናይ እንደ ባቱ ከተማ ደስ ይላል። Ayyaana kana keessatti hordoftoonni bal'inaan jiraatanillee amantaa kanaan alas warri ta'an as keessatti hin argamu. Maaliif kun tokkummaadha jechuudha. Aadaa kana yookaan immoo ayyaana kana waliin kabajachaa deemuun sun tokkummaa san fidaan jedhan. Xiyyeeffannaa mootummaan misooma koriidariif kenneen miidhagina ayyaanichaa dabaluun maddiitti turistoota gara magaalaa Baatuu dhufuun qabeenya biyyattii akka daawwatan taasiseera jedhan hirmaattonni. Kanaamuti duraanii hanga kanaatiin ijaaramee dhufannoon kun bareedaadha. Ayyaanichaafis turizimii dhufuufillee warroottan biyya alaatii dhufanii jiranii warroottan dhufan kanaafillee ni hawwata jechuudha. Indoon kana caalayyuu akka fakkeenyaaf akka kan wanciifaa kanatti akkas kana caala bareede san caala bareede dheelee naannoo jedhan. Maaliif gorgoraan hin jira, wanciin hin jira. Isaan uumamaan baatuun kana caala odotti immoo kan itti dabalame kana caala akka itti bareechanii yookaan immoo irratti hojjetame. ሰዎች አሁን ምቹ ነው። ይሄ እንደምታየው ባህሩ ዙሪያ ያለው ኮሪደር amma baay'ee mijataadha. Misooma koriidarii naannoo haroowwanii imaltoonni wayita miilaan deeman baay'ee namatti tola. Sagalee uumamaa haroowwanii dhaggeeffatta. Qilleensa qulqulluu fudhachaa miidhagina muduraa fi fuduraa daawwachaa fuulduratti kawaalaa kidaanamratii ilaalaa namoonni saayikilii fayyadaman ammoo hanga riizoortii haayileetti ittiin imaluun bashannanaa yoo deeman namatti tola. በሳይክል መንቀሳቀስም ትችላለህ። የሀይቁን ዙሪያ እየተዝናናህም ማለት ነው። karaa garaagaraatiin qulqulliin godhamee fi eegumsi godhamee fi roophiin garaagaraa illee jira. Allaattoleen gosa adda addaa jiranii, qurxummiilee gosa adda addaatu jira. Kanaaf kunniin madda galii turizimiitiif baay'ee guddaa qabu ta'anii argamaa jiru jechuudha. Amma fakkeenyaaf turizimii gosoota allaattii garaagaraa daawwatanii madda galiillee godhan bu'aa guddaa qaba jechuudha. Ayyaanonni dirree irratti kabajaman kun tokkummaa sabdaneessummaa biyyattiin qabdu kan mul'isan ta'uu itti gaafatamaan waajjira turizimii magaalaa Baatuu Kamaal Badhaasoo himu. Ayyaanonni gurguddoon akkanatti addabaabaayii irratti kabajaman kun Itoophiyaa ijaaruu qofa osoo hin taane seenaa biyya kana ijaaruu keessatti illee gahee addaa qaba. Waan sadii hin gahee addaa qaba. Karaa tokkoon wal danda'uu, wal kabajuu, waliin jiraachuu isa jennu kana ijaara. Inni kun haala qabatama biitti ta'een addunyaa keessatti fudhatummaa isiin qabdu ijaara. Karaa biraa qofa osoo hin taane wal danda'uuf wal jaalachuun sun immoo hawaasummaa isaa ijaara. Keessaa magaalaa kana keessatti karaa adda ta'een isinii kaasu gaafa warri ayyaana gurguddaa kana asii kabajnu cuuphaa, masqala, sooma hiikaa kan musliimas kan ortodoksiis dabalate gaafa walitti dhufu ayyaanota kana hunda kabajuuf hordoftoonni amantaa garaagaraa jiran musliim, ortodoksiin, joobaan, waaqeffataan jennu kun walitti dhufee ayyaana kana baga rabbi siin gahee waliin jedhu. Dabalataanis ayyaanni kunniin walitti dhufeenya biyyoota hojiiwwan dippiloomaasii dhugoomsuuf haaromsa aadaa keessatti gahee olaanaa qabaa himu. Addunyaa irratti beekamtii inni fidu hawaasummaadhaanis dippiloomaasii jireenya magaalaa keenyaaf magaalonni ollaa keenyaa addunyaaf Afrikaa keessatti biyyoonni Afrikaa keessa jiran nuti olloota keenya wajjin qabnu mataa isaa fuula haarawaa qofa osoo hin taane maqaa haarawaa ijaaree seenaa haarawaa ijaaree guddina badhaadhinaa jalqabne imala badhaadhinaa jalqabe mootummaan keenya qabates dhugoomsaa kana qofa osoo hin taane sadaffaa irratti kasii kaasu haaromsa aadaa keenyaan dabaluu jalqabneera. Uummata kana baay'ee isaa gaafa ilaaltu uffata aadaa ofii qabatee seeneera. Kan warra kibbaa uffatee seenee jira, kan uummata aadaa Oromoo uffatee seenee jira, kan warra Sidaamaa uffatee seenee jira. Warri kun gaafa walitti deebi'u immoo aadaan dabaluun keenya haaromsa aadaa keenya amantaadhaanis walii hiine guddina addunyaa irratti nuti qabnu, ulfaatina addunyaa irratti nuti qabnu, ifa fuuldura keenya jiru addunyaan beekuu irrattis ijaarumsa biyya keenya keessatti gahee olaanaa qaba.